Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Dajiijii keenya maashaa Allah tabaarakallah, rabbiin si haa milkeessu. Baga gammadde, wallaahi gammachuun kee gammachuu keenya. Hedduu tokko sii gammadee, hedduu tokko natti tole. Wallaahi osoon hin beekin fuulli kiyya na kokkolfee, osoon hin beekin wallaahi kolfaa viidiyoo isaa ilaalee baqa amanuun dadhabe. Dhugaa natti hin fakkaanne. Hedduu tokko gammadee, hedduu tokko natti tole. Rabbiin baga si milkeesse, rabbiin jaartii kee wajjin baga wal si agarsiise. Dhugaa rabbii hedduu ati nama kabajaati, hedduu nama jaallatamaadha, hedduu nama kabajamaa. Dhugaa rabbii kabaja jechuun, ulfina jaartii isaatiif kennuu jechuun kan akka mucaa kanaati jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi maaliif yoo jettanii, namoonni tokko tokko Yamanii kana keessatti fuudhaniitu ijoollee irraa dhalshaniitu achi keessatti gatanii biyya galu. Isa biyya galan immoo ol hin deebi'anii, achitti deemanii jaartii barbaaddatanii fuudhuu jechuudha. Dhugaa rabbii maal jedhe dajiijin dhiyoo kana? Bakka ani asitti nan fuudhaa, jireenya haaraan jalqabaa, ani bara baay'ee mokkoree deebi'uus hin dandeenye, haalli naa mijachuu didee. Nan aaree miti, aaree koomentii jalatti barreesseef. Dhugaa rabbii aaree jechuu koomentii jalatti barreesseef. Akka taate taate daquu qabda malee akkamittiin hafta? Yookaan immoo isheedha waraqaa sirreessitee fi of biratti fiduu qabdan jedhe. Dhugaa rabbii hedduu tokko jaaladha, wallaahi mucaa kanaa, ijoollee kana lamman jechuun hedduu tokko jaaladha, hedduu tokko natti tolu. Osoo inni hin fuudhiniin dura yeroo inni piraankii Muktaarii faa wajjin, Sa'idoo faa wajjin hojjetu xinnummaa isaatii ka'ee tani. Mucaan kun dhiyeenya arguma fuudhee guddate, isheen illee wal dhaaltudha. Akkuma isin argitanii daa'imummaatti wal fuudhanii, innillee daa'imummaatti fuudhee, isheen illee daa'imummaatti itti heerumte. Bakka hedduu tokko jaalalli isaanii namatti tola. Mucichis hedduu amala qabaa, nama hin tuqu, piraankii isaa dalagataa, bakka viidiyoon hojjetu namatti tolaa jechuudha. Nama hawwata malee nama hin jibbisiisu jechuudha. Wanti inni hojjetu akka nama guddaatti hojjeta malee akka ijoollee shabaabaa si'anaa miti akka inni godhatu jechuudha. Dhugaa rabbii simboota irraa mul'ataa jechuudha, jaartii isaarraallee isarraallee jechuudha. Kanaaf natti tolanii, hedduu tokko jaaladha, hedduu tokko daawwachuu natti tolaa jechuudha. Durumarraa kaasee jechuudha jala deemeetan isaan eega jechuudha. Har'a kunoo wallaahi hedduu tokko gammadee, hedduu tokko natti tolee deemaan jira, deemaan jira. Yeroo ittiin dhadhee viidiyoo dalaguu jaluma taa'een eegaan, dhugaa rabbii yoom naqu jedhee. Sababii ani jaaladhu, dhugaa rabbii jaarsaaf jaartii adda adda ba'anii ilmaan itti gatanii biyya ormaa keessatti, inni galee biyyatti bashannanu, isheen mana biyya ormaa keessatti jechuudha. Rakkachuu baatiyyuu abbaan manaa yoo bira jiraate bakka namatti tola jechuun, namallee gammachiisa jechuudha. Sanarraan immoo mucayyoon ijoolleemmaadha qabdii, daa'imummaa qabdii. Kanaaf jedhee hedduun tokko qalbiin kiyya na cabaa ture. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, har'a rabbiin immoo isa milkeessee, isa gammachiisee, kunoo wal ergisiisee jira jechuudha. Guyyaa har'aa deemee jiran yoonayyuu bira ga'ee, achi geenyaan viidiyoo gannuu dhiisee, ganaa yeroo itti ishee wajjin wal dubbisan immoo viidiyoo gannuu dhiisuu abdiidhaan hin eeggadha. Hedduu tokko gammadeefi jira wallaahi. Warroonni gammaddanii, warroonni jaallattanii, warroonni akka koo irraa amala isaanii jaallattanii, laayikii godhaa, sabiskiraayibii godhaa, akkasumas illee koomentii jalatti dubbi qirsii kennaafi isiniin jechuu barbaada. Dhugaa rabbi ani hedduu baay'ee tokko jaalladha, baay'ee tokko gammadeen jira. Innillee baay'ee tokko gammadee jira, gammachuun isaa gammachuu keenya waan ta'eef. Maaliif jennaan, mucaan kun dhugumatti nama cimaadha. Dhugaa nama cimaa, nama cimaa, nama jabaadha. Akkuma dhugaa yaada isaati, akkuma bifa isaatii sanatu, akkuma muxmuxi hin jenne, baay'ee tokko nama cimaadha. Maaliif yoo naan jettanii, jalqaba irrattis kaaseera. Namoonni tokko tokko shamara keenya fuudhaniitu mucaarraa dhalchanii, ijoollee lama sadii irraa dhalchanii tu biyya sanatti dhiisanii galu. Biyya sanatti ergi dhiisanii galanii akkan itti ol deebi'uu hin qabu jedhaniitu fuudhu. Dhugaa rabbii akkan itti ol deebi'uu hin qabu, bakka haalli ol deebi'uu natti cime jedhaniitu fuudhu. Garuu mucaan kun guyyaa tokko waa yaadee hin beeku. Guyyaa tokko keessaa isaa piraankii hojjetu malee yaada akkasii yaadee hin beeku. Dhugaa rabbii yaada haadha manaa isaa achitti gatee, ijoollee isaa achitti gatee fuudhaa kana karoora yaada isaa keessaa hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi utuu xalxaallaa tokko tokkooti yookaan mootuuwwan badee tokko ta'eeti, utuu namaaf hin yaaddu, jaartii isaatiif hin yaaddu ta'eeti, waggaa amma kana ta'a, waggaa 3 immoo waggaa arfaffaadha waan akkasiiti yoon dagachuu baadhee, galee amma kana taa'ee biyya keessa amma kana inuma joora natti fakkaata, imbaasiitti naa mijachuu didee jedheetu dubbachaa ture, inuma jojjoora natti fakkaate. Kunoo har'a immoo rabbiin isa milkeessee jira malee, utuu nama gaarii ta'uu baate, utuu garaan isaa qulqulluu ta'uu baate, rabbiin iyyuu akkasittiin milkeesse isa achi ol hin deebisu. Baga jaartii keetti ol deebitee, baga jaartii keetti dhuftee, baga ilmaan keetti dhuftee. Waan isin dhibu mucaasa booddana dhalateef hayyuu immoo ijaan hin agarre inni. Mucayyoo ishee durbaa jalqaba dhalatte sana qofa arge malee ishee isa booddana dhalate kana inni ijaan hin agarre, footoo masaagaa viidiyoomaan walitti haasa'anii argaa ta'uu malee biran jiru jechuudha. Qofaatti deessee inni ganan galeetanii haala mijeeffadhee waanuma qaqqajeelchee maatii dubbisee deebi'adheetu biyya bu'ee achii gaa ol deebi'uun immoo itti cimee, kunoo amma gaa namni obsa qabu silayyuu namni rabbiin isaa duukaa jiru waa tokko hin dhabu jechuudha. Kunoo har'a immoo rabbiin isa milkeessee, rabbiin isa gammachiisee, ulfinaan kabajaan kunoo jaartii isaatti deebi'ee jira. Rabbiin umurii dheertuu haa kennuu fi rabbiin wal bira oolchee isaan haa bulchuu. Rabbiin gammachuu isaanii malee gadda isaanii nun dhageessisinii. Rabbiin ammallee dabalee dabalee isaan haa jiraachisu. Rabbiin isaanii wajjin haa ta'u. Waan isaan yaadan, waan isaan karoorfatan rabbiin isaan haa milkeessu. Rabbiin ba'aaf gala isaanii isaan eegu. Isin hunda keessanillee yoo agarumaatti na dhaggeeffattanii jiraatan, rabbiin ba'aaf gala keessan haa eegu. Rabbiin waan karoorfattanii fi waan yaaddanii hunda isaa isiniif haa guutu. Namni obsa qabu, namni kaayyoo qabu, namni karoora qabu waa hundumaa yoo obsaan eeggate kun akkasuma milkaa'aa jechuudha. Ani fuudhinnaa laata, yoon fuudha laata, bor fuudhaa laata, iftaan fuudhaa laata jechaan ture. Dhugaa rabbii isiniin jedhan, dhukkee irraa kaasatu ni fuudhe innis wallahi na arrabsa. Innis gixxiin godhee gabbee arrabsa. Guyyaa tokko deebi'i, kottu deebi'i jedhee viidiyoo irratti dalageen ture yoo yaadattanitu ta'e, qaata maaliif deebi'uu dhiise, maalumaafitu galee achitti hafe jechaan ture. Inni gaarra rakkate beektanii ammaalittan beekare attamittitu jaartii isaa gatee, ijoollee isaa gatee ta'a jedhee tan dheekkamaa ture. Har'a kunoo dhugaa rabbi hedduu tokko gammadee natti tolee jira. Malee warroonni mucaa haadha manaadhaaf jaartichi keessatti dhiisanii galanii wallaahi baay'een isaanii fuudhanii jiru. Biyya keessatti galanii fuudhuu, biyya keessatti galanii akka barbaadan ta'u, isheen asii ijoollee wajjin, mucaa wajjin rakkatti. Miidiyaa irraalleen kutu waan isin bakka isaan yuutuubii minaamin hin dalannellee hin dhowwuu jechuudha. Maaliif? Iccitii isaanii dhokfachuuf jecha. Iccitii isaanii dhokfachuuf jecha akka isaan miidiyaa irra hin dalannellee dhowwanii achi ol deebisanii taa'uu jechuudha. Kanaaf jennaani mucaan nama gaariidha dhugaa rabbii. Baay'ee tokko nama gaarii, nama amala qabeessa, nama suutumaa wayiitti dhugaa rabbii. Nama bakka nama hin xunne, kunoo jaartiidhaaf ijoollee isaatiif kabaja qabu, obsee deebi'eedha jechuudha. Rabbiin immoo isaan milkeessee walii galteedhaan waraqaa isaanii sirreeffatanii akka Sa'idoodhaaf Sumayyaa kana Yamaniidhaaf Itoophiyaa gidduu deeman rabbiin isaan haa godhu. Amma gaa seera qabeessaan deeme cinqiin qabu natti fakkaata. Rabbiin baga mana keessa. Dhugaa rabbi ani gammachuu koo ibsachuu dhufe, gammadee fi dhugaa baay'ee tokkoon gammadeef. Ijoolleen kun daddaa'ima ijoolleedha. Sammuu guddaa kennee fi dhugaa rabbi rabbiin kunoo isaan milkeessee amma kunoo gaa wal bira dhufanii akkasi kaa miira akkamittiin wal dubbisu laatamee dafaatii viidiyoo gannu dhiisaan nan fanaddaa. Dhugaa danda'ee obsaan hin eeguwan annaa ariifachiisa beektanii. Kanaafuu dafa gannu dhiisaa gada jijii keenya, ilmaan tiyya, dafaatii viidiyoo gannu dhiisa. Ani afarame dhugaa baay'ee tokko intinii ta'aa jira. Dafaa gaa itti nu muddaa, dhugaa lama ta'aatii viidiyoo bareedduu see gannu dhiisaa. Dhugaa rabbi hedduun muddamaa ragaa hin callisinaa, cal jettanii wal argattanii hin taa'inaa, viidiyoo gannu dhiisaa. Nus isinii gammanna. Dhugaa rabbii kan isinii gammadu baay'eedha, na qofa miti, dhugaa ijoollee baay'een isinii gammaddi.